Jaalalaaf jilbeeffachuun laphee qulqulluu qabaachuudha. Badhoon jedhama. Dhaladhee kanan guddadhe Oromiyaa godina Shawaa Lixaa naannoo magaalaa Giinciitti. Barumsa koo sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaas magaalaa Giincittan baradhe. Akkuma beekamu Giinci lafa qabsoon Oromoo keessatti beekamu ta'uu irraa kan ka'e yeroon sadarkaa lammaffaa keessumaa qophaa'ina yeroon barachaa turetti kaadiree wayyaaneetiin adamfamaa takkaa hidhamaa takkaa bahaan akkuma ta'etti xumure. Qabxiin seensa yuunivarsiitii waan naa dhufeef carraan yuunivarsiitii Harommayaa na gahee bara 2008 akka lakkoofsa Habashaatti Harommayaa galee barachuu eegale. Akkuman barumsa eegalleen osoo baay'ee hin turin mucaa daree koo yookiin seekshinii tokko wajjin galle kan maqaan ishii Bashaatu jedhamtu tokkoon wal barre. Bashaatuun dhalattee kan guddatte godina Shawaa Bahaa magaalaa Maqiittidha. Bashaatu waliin hariiroo jaalalaa keessa seenne. Mucaan kunis sabboontuu akka Oromootti jiraattu ta'uu ishee haalaan na hawwatte. Haaluma kanaan barnoota keenyattis cimaa wal dubbisiisaa jaalala keenyatti fufne. Turtii baatii laman caalle keessatti fincilli diddaa gabrummaa guutuu Oromiyaatti cime. Kan mooraa keenyaas akkasuma. Waan qaheetti na bare na biraan hafneetii qaama nageenya mooraa sanaa fi tikoota mootummaa wayyaaneetiin adabfamuun koo ittuma fufe. Kun immoo baay'ee natti ulfaate. Bahee galuu hin dandeenye. Hamileen ani jiraachuuf qabu natti haphachaa dhufe. Yeroo kana bashoon koo na waliin dhiphachaa turte. Akkuma fincillitti cimaa dhufeen anis mooraa sana jiraachuun koo kan hin danda'amne ta'uu erga nu badheetii gadhiisee deemuun filadhe. Bashoon koos imimmaan ishee harcaasaa boossee na gaggeessite. Gara giddu galeessaatti ol dhufeen magaalaa Finfinnee obboleessa koo kan mana hojii sibiilaa qabu tokko bira ture. Hanga kanaatti Bashaatu waliin daqiiqaan waliif bilbila ture. Yeroo baay'ee si ajjeesu jettee boossi. Osuma jennuu waggaa tokko xumurre. Anis obboleessuma koo kana biraa hojjechuuttan fufe. Abdiin ani barachuuf qabus natti haphatteetti. Bashoon koos suutuma suutaan hariiroo koo hir'isaa dhufte. Maarree waan kanatti aanee dhufe dhaamsa koo armaan gadi jiru kana keessatti ni argattu. Dhaamsa yookaan ergaa bashoo kootiif. Bashoo koo addunyaan kun osoo jaalalli hin jiru ta'eetii akkam nama nuffisiifti laata. Namni kamuu jaalalaan ala jiraachuu ni barbaada jedhee namanu yoo jiraates sun jireenya osoo hin taane abjuudha. Waanuma hundumaa kan mi'eessu gatii haga lubbuu kan nama kaffalchiisu qalbiin ilma namaa addunyaa bashannanaa keessa joortee dhumarra garuu balbala jaalalaa akka nama galchitu nama ta'ee namni hin beekne jiranatti hin fakkaatu. Keessumattuu yeroo dhiphinaa fi gidiraa garaa garaa keessatti waan hundumtuu akka waan namaa guute godhee addunyaa kana dirqamsiisee gara gammachuutti kan namaa jijjiiru jaalala ta'uu isaa yeroon si jaaladhuttiin mirkaneeffadhe. Bashoo koo keessumattuu yeroo lubbuu kootiif jiraachuu sodaadhee oliif gadi dhokachaa turetti dararaa natti na waliin agarte kan dagatamuu miti. Guyyaa dormiitti natti seenuuf osoo jedhanii bakka rafuu weeraree qullaa koo mooraan alatti baqadhe tokko halkan sa'aatii sanaan kaatee hiriyoota koo irraa huccuu koo fuutee sodaa tokko malee dallaa yuunivarsiitichaa keessaa baatee muka jalatti hirkannee teenyee bariisifne sana yoomiyyuu hin dagadhu. Walumaa galatti jaallee koo ati boqonnaa koo gaafa dhiphinaa turte yoomuu narraa adda baataas yaadee hin beeku. Harrayyuu qalbiin koo amanuu diddee na darartee jennaanan dhaamsa kana siif dhaamuuf dirqame. Egaa erga ati bilbila narraa kaasuu diddee bilbila hiriyoota keetii barbaadee bilbilee yeroon gaafadhu sababa na cufuu keetii dhagahe. Otuma anaan yoomuu sin ganuu naan jettuu maatii kee waliin adeemsa gaa'ilaa akka jalqabdan naaf himani. Namni ati amma itti heerumuuf jettu kun Ameerikaa akka jiraatu sooshaal miidiyaadhaan malee kaati qaamaan isan beeknes dhagaheera. Bashoo koo gara laafettii koo edaa maallaqni gara jabummaas nama barsiisaa. Horiidhuma namichaaf jettee ana qallaa keetti garaa jabaatte keessumaa qallaa koo jettee inni ati na waamtu sun yeroo hundumaa gurra koorraa natti dhaga'ama. Jaallee koo yeroo kamiyyuu taatu si jibbuu hin danda'u. Hammam dadhabbina qabaattullee hirreenuma kee waliin otuman si jaaladhuu nafa. Bashoo koo na amani si jibbuu dhiisuu fi si waliin gaa'ila dhaabee jiraachuun adda. Abbaa filattee waliin jiruu bareedduun siif hawwa. Guyyaa tokkoyyuu akka ati miidhamtu arguu hin barbaadu. Tarii akkan dhaamsa koo kana dhaamuuf kan na dirqisiise dhiira bobboossuu waan an ta'eefi miti. Bakki ani jaalalaaf qabu olaanaa waan ta'eef malee jaalalaaf jilbeenfachuun ammoo laphee qulqulluu qabaachuudha. Amala namummaa isa sirrii agarsiisuudha malee dadhabbina miti. Bashoo koo dhumarratti garuu yoomillee taatu jireenya kee kaayyoo kee mul'ata kee horii yookiin maallaqatti ni dhiin. Akkas taanaan guyyaa tokko waan barbaaddu osoo hin argatiin dabarta. Maallaqa ati ittiin na jijjiirte kanas hojjedhee akkan argadhu na amani. Natu hin feenee fi situ hin beekneef malee Ameerikaatti jaalatti kanas deemuuf carraa baay'een qaban ture. Egaa bashoo koo yoomiyyuu akka lubbuu koottan si jaaladha. Gaahilli kee sitti haa ho'u. Waaqni jaalala dhugaa irra ejjettee deemte kana sitti lakkaahin sitti haa tolu. Ani qallaan kee yoomiyyuu miidhamuu kee hin barbaadu. Nagaatti magaalaa Adaamaa kan jirtu Bashaatuudhaaf badhoo yookaan qallaa keeti. Magaalaa Finfinneerraa. Egaa hordoftoota galoo keenyaa xalayaa armaan olii kanarraa waan baay'ee akka barattan abdiin qaba. Chaanelii kanas laayik, sheerii fi sabiskiraayib akka gootan isin yaadachiisa. Sagantaa biroo hanga walitti deebinutti nagaatti galoo keenya Oromiyaarraa.